Allahu Akbar! Egaa hiriyaa fi barataa sheeka obboleessa Sheek Diinooti. Sheek Diinoo wajjinis hiriyaa turan, wajjin barachaa jiran. Har'a ganda saahiba kiyyaati bagana fixxanii jechaa jira. Sheek Diinoo Rabbi rahmata haa godhuufi. Sheeka gandi hundinuu mishingaa kana keessatti sangaan keenyaa kaan irra guddaa jennee wal dhoysinu malee hin taane jedhanii mishingaa kanatti awwaalanii tattaa'u jiran. Oguma isheen maaruuf as ba'e as baafnee isa agarsiifnaa jedhan. Idduun salaanni zuuriidhaa asrii irratti achi hiifannee jammi taakiira goonee gama boodaatitti asrii irra waliin salaanna. Salaata sanarraa itti himi jedhan. Ee dhugaa rabbii baanan salaata rabbii hin daganne achirratti booda insha Allah asirra waliin salaanaa jenna taateemi. Allahu Akbar! Duratti asii malee salaatuun ni jirti, duubatti achii malee salaatuun ni jirti, kitaaba rabbiiti. Kan gandi kun sirrii miti jedhu sheekooti tanaa sirrii miti jechuu jira beeku. Kana wakkatii miti. Sheekoon kun kitaabuma rabbii gaggeeffame waan ta'eef kitaaba sheekootii kana guutuu fudhachuu qabanii waan namni rabbii fidee malee jechuudha. Takbiir! الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، الأول الذي ليس قبله شيء، والآخر الذي ليس بعده شيء، والظاهر الذي ليس فوقه شيء، والباطن الذي ليس دونه شيء، وهو بكل شيء عليم. خلق فسوى، قدر فهدى، فله الحمد في الآخرة والأولى. ثم الصلاة والسلام على رسولنا القائل: ليبلغن هذا الدين ما بلغ الليل والنهار. فقد قال الله تبارك وتعالى: إنك ميت وإنهم ميتون، ثم إنكم يوم القيامة عند ربكم تختصمون. Obboleeyyan keenya, namni har'a bakka kanatti wal geessan hundi, bakka ulamaa'in teenya gurguddoon jirtutti, bakka hawaasni zoonii aana godina Ciroo zoonii Waaccuu jirutti, sababni bakka kanatti waliin nu qabe beekamaadha. Sababni bakka kanatti waliin nu qabe beekamaadha. Sheeka keenya, saahiba keenya, aalima Sheekh Diinoo, dhugumatti nama zaawiyyaa takka keessa sheeka keenya Sheekh Mahammad Zabuur biratti waliin galaadhaa turre, waliin barataa turre, yeroo dheertuu as qofa odoon taane Harargee Baallee walumaan kunne. Rabbiin guyyaa lubbuun qaaxaroon isiidhaa geesse hin dabartu, duras hin dabartu, boodas hin aanfamtu waan je'uuf barannee jirra. Kana qaaxaroon isaa gahuudhaan Rabbiin isa fudhate malee, arra nama bakka tana nu wajjiin taa'u, sagantaa tana nu wajjiin geggeessu, abbaan sagantaa tanaa isa jechuudhaan bakka tana dhufee ilmi yeroo hanga Rabbiin isaa mijjeesse asi barsiisaa ture. Awwalan odoon sagantaa asirratti yaamameefitti achi hin kunne, sheeka keenya Sheek Diinoo akkuma as jala ulamaa'in teenya taa'u jirtuuf, barattoonni, hawaasni naannawa garagara irraa dhufe bakka jirtanitti gizee takka Rabbi Jannatul Firdaus haa qananiisu. Jannatul Firdaus Rabbi haa kennuuf. Jannatul Firdaus Rabbi haa kennuuf. Asumaan hawaasni zoonii Waaccuu, namni Sheek Diinoo dhabe, sadarkaa durarratti isini Rabbi isin haa sabbarsiisu. Itti aansee abbaa isaa sheeka keenya Sheekh Mahammad Zabuur, abbaa keenya gama beekumsatti, gama if barutti, gama waa barsiisutti kan fide, dukkana wallaalaa nurraa saaqee hawaasaa ifa akka taanu nama meeqa oomishaadhaa kan ture, isaas Rabbi haa sabbarsiisu. Sheek Diinoon dhaloonni isaa yoo dikicha ta'es, namni Rabbiin ati ni jiraachifta, hawaasa ifaa taata, hawaasa akkanaaf barsiifta je'ee Rabbiin qooda kenneef hawaasa zoonii Waaccuti. Kanaaf aalimni. Yoo haadha fi abbaan tokko isa dhalanis, yoo biyya takka keessa dhalates, ka aalamaati. Mawtul aalimi mawtul aalami akkuma jedhan, duuti aalima tokko du'a aalama hundaatii akkuma jedhan san, waan aalamarraa du'eef jecha isin kun hundi gadditanii as durallee ammallee haa ta'u. Akkuma Nabi Muhammad alayhi salaatu wassalaam ashraful khalq addunyaa tanarraa deemet, sheeddiinonis deeme. Wama gaafa Nabi alayhi salaatu wassalaam addunyaa tanarraa deemu je'ameetu arraas jaama. Innaka mayyitun wa innahum mayyituun. Abii Bakr Siddiiq aayata kana Umar ibn al-Khaxaabitti daliilche. Eenyutu Nabi Muhammad salawaatullaahi wasalaamu alayhi du'e naan je'e, namuma inni du'e je'e sanirraa morma mura je'e Umar. Namuma du'a nabii na dhageessise san bar waa akkasiimi Rabbumaa je'e: innaka mayyitun wa innahum mayyituun, isinis ni duutan. Nabi Muhammadoo salawaatullaahi wasalaamu alayhi, atillee ni duuta, Rabbiin duraanuu je'etti himee jira jechuu. Kanaaf lubbuun teenya hundi kararra jirti. Waan ammoo aalimni tokko osoo qabee jiruu biraa deeme, aalamni hafe bakkaa fuudhee fufsiisuudha qaba, ceesisuudha qaba. Saniif sagantaan yoo imalli sheeddiinon karaa buuse sun galman geenye, imalli dheeraadha. Hanga addunyaan tun dhaabbattutti waan ta'eef jecha imalli sun karatti hafuu hin qabu. Imala san galmaan geenye jettanii sagantaa bareedduu tana qopheessitanii, hawaasni zoonii Waaccuu laffaatii as duraatis odoon dadhabin, ardhaas odoon hifatin, fuuldurallee itti fufna jettanii sagantaa bareedduu tana qopheessitanii ulamaa'ii dila kana asitti afeertan, nama sheeddiinoo caalu Rabbi bakka isinii haa buusu. Inni firdoosi kutee beeku. Kanuma dhufu jiru kanaaf karaa bane baas. Jannata kute malee kara biraan kunne odoo kheyrii bareedduu tana dalagu. Saniif nama haala fi amala keessanii wal ta'u, nama biyya tanaa ta'u, ka qilleensa biyya tanaatii ta'u, hawaasa gurguddaa fi ijoollee daa'imaa nama ta'u, nama ilmiin isaa namaa taatu, nama haasawni isaa namaa ta'u, nama akkasii Rabbi isinii haa kennu. Mee aamin ja'a. Amma waa xiqqoo nama waan aalima saniin qubsiiftunullee isin gaafannaa. Sanillee zannii nutti hin baddan akkasii mi? Ilmii babbareedduu tana himaa tana keessa waa'ee duniyaadhaa eeysaa fidanii way jettani? Meen jennu namni jettan? Takbirtan mee? Hin jettan. Kennaan sodaattan, if duuban deebitan, aalima qubsiisuun dalagaa teeysanii ittuma fuftan. Ammoo ardha akkasumas jechaa akka jabaa du'aa'ii ulamaa'in bakka tanatti isinii goote, aalima bakka tana dhufu ka hawaasni biyya tanaa guutuun irraa fayyadamu, aalamni illee dhufee isinirra akka jeelu, aalima akkasii Rabbi isinii haa kennu. Du'aa'iin tunillee maallaqa caalti, aalima caalti. Du'aa'ii tanaan namaa fidaa, mee aamin naa jee. Aamin naa jee. Rabbi isin haa milkeessu. Aalima akkasii Rabbi isinii haa fidu. Aalima akkasii Rabbi isin haa fidu. Abdallaa ibnu Masuud akki jee: sheeyxaana wanni akkaan isa jabaatu, wanni akkaan isatti ulfaatu, wanni akkaan sheeyxaana mataa dhoosu aalima haliima jee. Aalima akkaan obsa qabu saniitu sheeyxaana irratti ulfaata jee addunyaa tanarraa. Wanni sheeyxaanni akkaan yaachisu aalima obsa qabuutu yaachisaa jee. In takallama takallama bi'ilmin wa in sakata sakata bihilmin. Aalimni obsa qabu yoo dubbate beekumsaan dubbata, yoo callise immoo obsaani callisaa. Nama obsa qabu, nama biyya tanaa munaasabaa qabu, aboo Rabbi darbee isinii haa fidu. Ka isin kajeeltan yoo jiraates Rabbi haadatti isinii haa hidhu. Aamin hin jettani? Nama jaalattan ni qabdaniimi? Isuma sanitti isinii kadhanna, Rabbi isinii haa kennu. Nama isin jaalattan innilleen isin jaalatuu hin qabu. Maal jettan? Nama rafe dhungate Rabbi isin hin taa'isin. Eege isin jaalattan isin jaalatu qabaami. Nama ilmiin isaati biyya tanaa dawaa taatu Rabbi isin haa kennu. Yaa Rabbi aamiin. Yaa Rabbi aamiin. Ani madaraka gubbatti gizeen ol ba'e aboo mee tuqi. Madraka irraa warra madrakaa qaba. Wanni madraka kanarraa warra madrakaa qaba. Yaa Rabbi nuu kaasi. Yaa Rabbi nuu tolchi. Alhamdulillah. Walitti deebinee jirraa. Qaamaa qalbiin asuma jirraami. Wajjuma jirraami. Wajjuma jirraami. Mee namni wajji jirre jettan takbiirtaa. Itti deebisi. Itti deebisi. Amma madarakni kun wanni inni barbaadu. Ni dhageessaniimi? Warri as olii kunis usaamee gataa gataa gataa. Haada kana namaatti irra deemu jiran silaa irraachisi kaa gataadha. Madarakni kun wanni inni barbaadu. Ni dhaga'amaami? Akki jedhu madarakni kun akki jedhu amma waan bakka kanatti wali qabamtaniifitti yoo deemtan irra bareedaa jedha kallattiidhaan odoo hin dhaabbanne. Wanni bakka tana wali qabamneef aalima tokko bakka Sheekh Diinoodhaa fidachuufiimi. Akkasiimi. Aalimni sun bakka tana dhufuudhaaf waan itti haajamu qaba. Isinillee waan firra beeytanii qophooytanii tattaa'u jirtanii jira. Namni bakka tana irratti as bahee aalima bakka tana fiduuf, ifaa biyya tanaa godhuuf, diin islaamaa utubuuf, diin islaamaa gargaaruuf, bira dhaabbachuuf, hundeessuudhaaf anaatu jira je'u, ka horma isaa hiikee guyyaa har'aa bakka tana dhufe, ka akka gamtaadhatti qopheessee dhufe, ka maallaqa qopheessee dhufe, wanni diin gad dhaabbatuun waa sadii jedhan. Ni dhageessaniimi? Diin islaamaa waa sadiitti haajamaa jedhan. Tokkoffaa lubbuudhatti haajama jedhan. Yoo lubbuu kennite, lubbuu teetiin wareegamte, addunyaa tanarraa kaafira kuchiiftee ofiifis kutte bichaadha. Diin islaamaa ol qabama. Ayanqusu diin wa ana hayyuniin sun akkasit dhaabbatte. Zabana sahaabaa taabiyyootaa keessa akkasit gad dhaaban. Lammaffaa diin islaamaa wanni itti haajamu yeroodhatti haajama jedhan. Yoo yeroo tee kennite akka har'a isin sagantaa bareedduu amantii islaamaa gabbisuu fi utubuudha asin wal geessan kanatti yeroo ufii kennanii, horii isaanii dhiisanii, alaa mana gadhiisanii akka har'a bakka tana ta'an tanatti yoo yeroo isaaniitti kennan bichaadha diin islaamaa ol qabamaa, diin islaamaa utubamaa, diin islaamaa jaarama. Diin islaamaa jaaruudhaaf yeroo teenya kenninee bakka tana wal geenye. Sadaffaa wanni diin islaamaa utubu, diin islaamaa jaaru, diin islaamaa jabeessu horiidha. Horii yoo kenname, wanni diin islaamaa cimsu horii yoo kenname, waa sadeen kanatti haajama. Diin islaamatiif lubbuu teessan ni kennitanii? Mee dhuguma Rabbitti lubbuu teenya ni kennina warri jettan harka ol qabaa. Odota lubbulleen dhuftee numa kennitaniimi? Yeroo kennitanii jirtan silaa'uu isin hin gaafadhu. Horii yoo ni kennitanii? Mee warri horii sinuma kennina jedhu. Isinii fi shuhadaa'onni Hamzaan faanis tokkuma jechuu bargizee kana. Warruma sanii wajji galmooytanii amma lubbuu isin hin gaafannu. Maal jettan? Lubbuu irraa isinii bu'e arra haa jiyaa dayyaa isiniin hin jiru. Wama lubbuu gadiidhaa horiidhaan isin gaafadha akkam jettan? Qophiidha? Maal jettan? Akkuma sagalee wal faana gootan kanatti tarree galtanii madaraka kanarratti bakka ulamaa'iin isin gartutti akka du'aa'ii fudhattanitti qabeenyi isinitti haa ta'u akka isiniin jennutti, biyyi tun biyya meeykuurii madditu haa taatu, biyya maallaqa madditu, ta bishingaa madditu, ta loon madditu jennee ulamaa'iin akka du'aa'ii isinii gootutti namni garaan dhaa hin ji'in bakka tana haa dhufuun isiniin jaaga amma. Eega diin islaamaa horiidhaan ni utubna, lubbuu ni kennina jettaniimi, lubbuu irraa isinii bu'ee beeku waan irra gatii irra xiqqootin isin gaafadhe maal. Ta lubbuu gadii horiidha. Kanaaf bakka tana dhufee anaa korma kiyya dhugumatti amantii islaamaa utubuu fi majlisa bakka tana gadhaabuudha. Aalima tokko bakka tana fiduudhaaf guyyaa har'aa wareegama ni kafalla jennee bakka tana wal geenye kana galmaan ga'uudhaaf sadarkaa dura irratti Abii Bakiri zoonii Waaccuu anaa namni jedhu bakka tanatti isin barbaada akkam jettan? Dabarsaatti. Dabarsaa dhufu jira. Takbiir. Allahu Akbar! Takbir! Maqaan keenya. Ahmad Amiin. Bulchaa ganda Giillee fidi abbaa galatoo. Bulchaa Waaccuu Giillee amata miin jette ganda guuturraa bakka buutee dhufte moo lubbuma teetiin dhufte? Amma ganda akka kaabineetii jettiin bakka bu'ee. Akka kaabineetti akka bareedaadha akka kunis. Acarrummaan akkanaa ta'u takka argamee hin beeku. Akka kaabinee namni bakka bu'ee jirummaa muwaadaraa Harargee lixaa, Harargee baa, ol yaana gayyaana kaabinee bakka bu'ee anaa dhufee je'ee waan kaabinee afaan tokkoon ganda kiyyaatiin waan hin cufuu deemu waan hin je'uu deemu rabbuma tokkichaa beeka je'e anumaa fi rabbi bichaa beeka je'e waan hin dubbatuu deemu. Mee takbiirtan! Takbiir! Muhaadaraa lallaaltu nu turtee silkii irratti gizee daddabarfamtus hoggaa horii kennaa inni waan kakkannee daddagaatamaa turte si haaraa miti. Ee oo si haaraa taate irran si baa jechuuf hin ka'e. Na haaraa miti tana tolcheetiin keessa baa aaya takka aana oonatti hin beeka jaabar. Allahu Akbar! Kaabinee tiyya bakka bu'ee bulchaan dhaammatameen Mahammad. Mahammad Qarshii 30,000. Qarshii 30,000 salaasaa shii bir. Takbiir! Aboo warri asii kun sagaleen qabdan isa. Mee hiixadhaa ja'a takbiirta. Allahu Akbar! Isinitti hin goomtan warra sagalee fixattani. Isinitti namni arraaboo jazaakumullahu khairan. Mee bulchaan keenya kun ooluma ji. Adawwiinsaa adawwiinsaa bulchaan keenya ni jaalattaniimi. Maallaqni kun itti xiqqaate yoo jettanis beekan ol hin siisa kan akkuma 50ti. Kun maqaa bulchaatii miti itti xiqqaate yoo jettanis 100,000 naatu hin jenne waan 50 ittuman isinii mura namumaa itti namaa mura. Bakkuma nuti jirrutti boodan dandeessanii ammatti isinii murraa ni fudhatanii waan itti nuti mura. Akkam jettan? Haa ol siqu? 50,000 haanuma seenu? Egaa fudhatee takbiir! Itti deebisinee! Itti deebisinee! Aboo bulchaa keenya fi kaabinee isaa walumaanuu waluma jibe! Adawwiin isaanii! Aboo dubbiin numa tolte immoo. Bagguma dura as baate immoo ati ganda nama tahaatu biyya tana dhufe ati. Rabbi si haa tursiisu. Asu biyya tana deemuun ta'u kuni kanas sheekumaa wajji qubsiisa. Dubbii ajaa'ibaati biyyummaan bulchaan aanaa jira diin ni qubsiifna qophiidha gadhaamna jedhuun jiru. Biyya bulchaan akkana qoma dhaatee duraas bu'e hawaasni beeki lafumaa haa akkuma jiruttu bulchaa keenya jalaan hafnu jee. Naa beekan nama meeqatu naa itti aana je'ee uf qopheessee taa'u jira. Allahu Akbar! Dhuguma diin utuu boodhaa yaatanii hedduu gammanne itti naa tufaame. Akkana moo muhaadaraan ta tuftii qabdu tanaa gaariidhaa bargaa caahan oowween gaafatin gaa meeqa bulchaa kana dhaqqabatu dubbiin har'aa naan afadhuudha beek magaalaa oowwitu magaalaa jannataati magaalaan har'a bakka tana gadhaamne tun. Magaalaa jannata horumaan bitanii beek waan guddoo kafalaniin bitan horumaan bitanii akkuma bulchaan keenya asirratti ol bahee qarshii 50,000 jeetti meegaa ha horma isaa fidee as naannawa kanaan jirus ani duraan akkanan seene caahaa ooyirutti dhiisetin dhufe ammumaan asirra kennee booda galee hiikee fida ka je'us si hafannaaf hin jaabar. Booduman hiikee fidaa hormi diimaa dallu qaba. Baroochulleen takka danda'uu feete siif beeka. Sirraa qeeballa maallaqaan kan dhuftes bakka tanatti gaa sagantaan si eeggachuudha jirti. Daddafi kottu. Madarakni banaadha si uf qopheessee taa'u jira gaa maashaa Allah. Warra horii kennee jannata si haa taasisu. Naamin jiiboo. Yoomni fi nyaachisa jaabar hormi guyyaa har'aa hin kennamne ceerbi haa dhaqu jaabar. Horma harama nyaatee firraan garagalee du'uutu majlisa qubsiisuudhaa hin kennamne jaa aboo aboo diin kana jaalattanii rabbi jannatatti isin haa galchu. Salaamu alaikum. Maashaa Allah. Hayyee. Anis hormaa hin dhufan. Moo dubbii ajaa'ibaati moo dubbii biyya ajaa'ibaati sheeyni keenya shee Hamzaan kareefun tana itti gaafatamaa zoonii waacuu jaanii asitti ol baasan shee Hamzaadhaami laal bulchaa dura as ba'e hangummaan bulchaan na dura utaale sunuu khataadha haga sana qaa bulchaa dura itti dabarsaa. Hin jiru bilaashitti jechuutu sheeni waan ma'aanaa beekuuf lafaa ka'ee beeka. Sheekha hormi diimaa nu gurraacha godha. Eegaa bara amma beektaa wanni innuuf laal shari'aan zaahiraa mire dhufe inni nuu dhufu jira. Innummaa nu hiikamee. Allahu Akbar! Ee haati balee jennaan karaa kana dhufti. Inni nu dhufu jira maalin irraa akkanaa kana hunda ammaa uf cinqitaami. Hoggumanni dhufee as dhaabbate gartaa jira Sheekh Hamzaan eekkam jettan. Eeggadhaa dibichi dhufee jira kareefu Sheekh Heydar jedhu. Mee takbiirtaa Allahu Akbar! Achi gara galchi miidiyaa kee moo kana forma kanaa laala akkana waan akkanaa fa'aa waraaba. Hayyee. Takbiir! Eenyu siin jedhan? Abdii Hassan Abdii. Allahu Akbar! Abdii Hassan Abdii ni beeytaniimi? Ni beeytaniimi? Anis itti aanaa Sheekh Hamzaati. Itti aanaa Sheekh Hamzaati. Anaan maali? Kunoo keeti kun kormi. Kun ka Sheekh Hamzaati. Kormi Sheekh Hamzaadhaa kunoo kana akka boodan dogoggorre. Booda ni hafamoo eessa jira kan jenne horma Sheekh Hamzaadhaa. Allahu Akbar! Hormi Sheekh Abdiitis kiyyees bakka jiru ni beeytani. Dafa harkisaa Sheekh Hamzaa jalaan hin hambisinaa jaawara goobbi. Mee takbiirtaa hormi ka ajaa'ibaatiin dhufu jira. Hormi ka ajaa'ibaatiin dhufu jira. Kuni ka Sheekh Hamzaati. Ka Sheekh Abdiitis dhufu jira. Mee takbiirtaatti deebisi moo? Takbiir! Takbiir! Yaaboo dubbii ajaa'ibaati wallaahi maashaa Allah. Sheekh Abdiis kunoo bar asin jira. Sheekh Hamzaan maali anaan maali wal jalaa hin hafnu akkanuma jannata galla jedhani bar. Maashaa Allah. Warri zoonii waacuudha nama ajaa'ibaati as keessa jira bar. Maashaa Allah. Dhugumatti Rabbii jaalattan hormi heefamee dirree tana dhufuudha qaba. Wanni isin hin jennu irra. Ijaan arguu qabnaa dirree tanatti battalatti daddaftanii hiitanii dirree tana fiduu qabdan. Isin eeguu jirraa Hashee Abdiitis gamanumaan isin eeguu jirraa. Obboleessa keenya tokko maallaqa fidee akkanuma hidhaa kennee kutee Rabbi haa milkeessu jibee. Rabbi haa milkeessu. Eenyu maqaan kee? Muhammad Ahmad maallaqa fidee kutee Rabbi haa milkeessu. Namni maallaqa isinii guuru hin jiru. Hoodhu fuudhiga. Akkasii hayyee. Meegaa sagantaa qaamaa qalbiidhan sagantaa har'a wanni asirratti isinirraa eeggannu abbaan korma isaa ka nyaachise hiikee fidu. San isinirraa barbaanna. Ani korma matumatti kenneetin du'aa'iin manuma galfadhaa warri jettu. Laal laal laal. Ni dhageessaniimi. Ni dhageessaniimi. Ani korma matuma kenneetin du'aa'iin manuma galfadhaa warra jettu laal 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 laal. Matuma kennee manuma galfatu san isinirraa barbaannaa beekaa gaa. Hayyee. Allahu.